21. To be ungrateful is to one's husband and disbelief is different grade a lesser or the greater degree je. To be ungrateful, galata jaarsaa wallaaluun yookaan diduun yookaan akkasuma ammas disbelief, kufri yookaan different grade, lesser or the greater degree, sadarkaadhaan wal caalaa je. عن زيد بن سليمان عطاء بن يسار عن ابن عباس قال: قال النبي صلى الله عليه وسلم: أريت النار فإذا أكثر أهلها النساء. Ibiddi narra fidamtee jee gaaf tokko ergamaan gooytaadha. فإذا أكثر أهلها النساء, irra hedduun isaanii warri ibiddaa kun dubartootaa jee. قيل: يكفرون بالله؟ قال, ni ja'anii jee. Yaa ergamaa gooytaa, maaliif dubartiin seenti? Rabbi kafarani moo kamii jennaan, يكفرون العشير ويكفرون الإحسان لو أحسنت إلى, rabbi kafaruu miti je, isaan ishaarii ishbirii yookaan toltuu abbaan mana isaanii toleef kana galata hin galchine. لو أحسنت إلى, tokko isaaniitti yoo tola oolellee je. إحداهن الدهر ثم رأيت منك شيئا, amata guutuu tolatti oolee guyyaa tokko uma tokko yoo irraa agarte je, قلت ما رأيت منك خيرا قط, eegaan takkaa si dhufe yoomin takkaa khayrii takka sirraa agaree jettii je. I was born the hellfires, nan agarsiifame je ibidda kana. The majority of the dweller was women, irra hedduun isaanii dubartoota je, who were ungrateful, isaanan sanuu isaanan galata hin beeyne warreen ta'an, warreen galata dhabuu yookaan galata wallaaloo. Eenyu isaanan san jettee gaafattee jedhe. They disbelieve in Allah, rabbi kafaramoo akkam jennaan, lakkii bar galata rabbiin dinne, galata abbaa manaa isaanii didanii jedhe. Are ungrateful to their favors, tola yookaan qananii abbaan mana isaanii isaan irratti tola oole galata galchuu didaniifi. If you have always good benefiting to one of them, yoo isaanitti tola oole waggaa guutuu, guyyaa tokko yoo waan isaan hin jaalanne takka xiqquma garan jee, awwa egaan si dhufe jireenyi naa dabaruu dide ittiin jee, bar yoomin takkaa gaarii sirraa gargaaree ittiin jee. Hadiisa kana Bukaarii gabaasee jee. قال: حدثنا محمد بن شيبة عن سليمان عن إبراهيم عن أقلبة عن عبد الله بن قال: لما نزلت، قاف بوتي، الذين آمنوا، إسانا أمنني، ولم يلبسوا إلا إيمانهم بظلم، إيمان ثاني أي بشرك، شرك إلا جي، قال أصحاب رسول الله، إرجمان صحابون إرجما داني قافتن جي، أيكم أينا لم يظلم، eenyutu jirame namni lubbuu isaa miine kamtu jira؟ فأنزل الله، rabbiin ni buuse، إن الشرك لظلم عظيم, shirkiin guddoon, wanti akkaan zulmiin guddoon shirkiidha je. When the following verse, gaafa ayanni kun buute, muumintoonni ni ja'an, mee eenyu keenyaatu lubbuu isaa miine ja'an jennaan, ergamaan gooytaa salawaatu rabbii wasalaamu alayhi kana jeen: Who is among us you had not done injustice? Tokkuma keessan kee kabadiin raawwanne ni jira? Hin jiru, dhugumatti shakkii tokko malee hin jiru. Waasanii miti jeen. No doubt, joining other worshipping Allah, miidhaadha yookaan zulmiidha jechuun rabbi cinaa geebaranii gabbaruudha je. Dhugumatti namni shirkii hojjete badii guddoo hojjete je.